baayyana kana qalma yero rawatu goga fi kalif of egenno taasisu akkaqabu institutin misoma goga Ethiopia gafate goga biyetti hissa harka walakka qofatu seran gabaf diatasi jodamira taus biyetti kesatti wagatti gali dollar million ibatokko ol argacha kajirtusi mamira guddata ajama Ethiopian qabeenya loonin ardi Afrika raajal qabarratti yo argamtu yero ammaalo miliyoona 62 ola miliyoona 32 fi reota ammo miliyoona 32 ola kaqabdu ragaale ni agarsiisu waggaa waggaan qalma beellada miliyoona 25 arraawwatamurra gogaa fi kallees ni argatti kallee fi gogaan argame kunis dhibbeenta walakkaa ol bu'aa biyyattiin argachuu qabduuf osoo hin oolin akka badu ragaan instituutiitii misooma gogaa Itoophiyaa irraa arganne ni mul'isa arki walakkaa ol badus biyyattiin gogaa afirraa waggaatti doolaara miliyoona 100 ol galii argachaa jirti lammiileen kumni 30 carraa hojii kallattiin damee kana keessatti aammatamanii argamu yeroo dhiyoo as gatiin gogaa fi kallee gadi bu'uun namoonni qalma raawwatan gogaa yeroo gatantu mul'ata kanarraa ka'uu warshaan gogaa hanqinni isaa muudachuun gogaa biyya alaatii galchaa akka jiran daayirektarri olaanaa instituutii misooma gogaa Itoophiyaa obbo Daanyaachoo Shifarraa kan himan kana furuufis hojjetamaa jira jedhan obbo Daanyaachoon warshaaleen gogaas gogaan hanga warshaa isaaniitti dhufu eeguu qofa osoo hin taane gadi baanii walitti akka qabaniif kallattiin kaa'ameeram kampaanii tokko tokko hojii eegalaniiru gogaan Itoophiyaa harki 90 qulqullina kan hin qabne yoo ta'u hanqina qulqullina kanaaf sababni ammoo dhukkuboota gogaa fi qalmi kan gaggeeffamu harki 90 ol qeeran ala waan ta'eef of eeggannoon barbaachisu waan hin guutamneef jedhameera ayyaanota dhufaa jiranii walqabatee gogaa fi kalleen akka tajaajilaan hala hin taane of eeggannoo taasifamuu qabus daayirektarichi ibsaniiru. Babaalaawwi darajaa sitaarad betalee yabareen qodaa. Aadaadhaan qalmi yeroo raawwatu keessattuu gogaa sangaa lafeetu irraa kukkutamamu kun gogaa guutumaan guutitti ni balleessamu kan hoolaa fi re'ees harki caalu ni tarsa'amu kun qulqullina gogaa fi kallee irratti rakkoo fidamu yeroodhaan walitti qabamee gabaa bira siin ga'umu rakkoon geejjibaa waan jiruuf jechuudhamu kanaaf qulqullina gogaa eeguuf hojii baay'eetu nu hafamu. Galiin gogaa fi kallee irraa argamu olaanaa waan ta'eef hawaasni gogaan bareedina madda qabeenyaa ta'uu hubachuu qaba jedhan obbo Daanyaachoon. Jali and bagarije buzu birin balagenyebet ichi yebeqoda process khona ani holatu kokole birri bayer argachu isumalam garu warsha galte dollar sadi afur fidu dandesim kuni olitiyo idame biye jijiram akum hadolini fi aboli wan qabo olitti fidun idabaya jarsa jiran kuni solitiyo du fe dollar billion lakka amu argachu dandenyam carra hoji millionas ni umam kana filal chegogaf qamnu jijiru qamnam damengo gabi yatif gali dollar billion tokotu qaalama akka argamsiisuu fi lammiilee miliyoona 1 carraa hojii akka uumu karoorfamee hojjetamaa akka jiru ibsameera. Jiraattonni godina Gujii lixaa magaalaa Bulee Horaa dhiyeessiin simmintoo fi raabsaan isaa iftoomina akka hin qabne himan. Magaalicha keessatti manni kuusaa simmintoo mana nama dhuunfaa fi dhaabbilee dhuunfaa keessa ta'uun kira sassaabdummaa fi karaa saaqa waan ta'eef sirrachuu akka qabus gaafatani. Raabsaan simmintoo gama mootummaatiin qofa ta'uun rakkoo kana nutti hammeesseera kan jedhan jiraattonni kun mootummaan dhaabbileen dhuunfaa akka dhiyeessaniifis carraa lammataa uumuun hordofuu qaba jedhan. Itti gaafataman waajira daldalaa magaalichaa obbo Solomoon Dambalaa rakkoon kun akka uumamuuf aangoon simmintoo to'achuu sadarkaa godinaatti rarra'ee kan hafe ta'uu isaatis jedhani. Amma immoo akkaataa kootaa aanaalee fi magaalotaatiin aangoon to'achuu gadi waan bu'eef rakkinichi falaa ni argatas jedhaniiru. Bakka bu'aan waajira daldalaa godina Gujii Lixaa obbo Dhugoo Bariisoo rakkoon komii hawaasaa kaasee hanqina dhiyeessii ta'uu himuun rakkoo kana furuufis dhiyeessiin akka ol ka'uu gaafachuu fi koree tasgabbii gabaa hordofuus akka hundeessan ibsaniiru jechuun OBN'tu gabaase.
Biyoni misensa East Africa Community EAC jaa bara didama didama sababu wera virusi koronan galin turizmi rargamu dolara biliona afurtuka sadit akka daban himame. Koranun kore biznesi biyota Afrika baha akkebsuti damin turizmi nanicha thalan akka wamisi ifomsera. Biyoni misensa East Africa Community EAC Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi fi Sudan kibati. Bara didama didama dawatun miliona afur tukalama dawannaf galmanisi sawaba koronan imali isani addan chiteture. Sawaba kanan lammilin miliona lamataan charra ojid abduma akka isa mudatisi ibsamira. Egan kabajam tota dawatota kenya hode fannun biznesi galgala kanaf qabanne dufne kanen gammat dawatan ture nu dawochu gesani f galat argata tad hode fannun biznesi sa kanatu morer haye galato mewi dawatota mamodu sporti sinidiata nu romano studio targamera